الله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه الله عنا خيرا ما جزى نبي عن أمته ورسول عن قومه، فصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمة خينيا دبي baala jidduu kaayyannee adda baane ture. Dubbii baala jidduu kaayyannee adda baane ture. Akkasiimi amma baala san jidduu fuunu baala kam keenye garuu baala jimaatii miti beek, ani baala jimaan kaayu. Ani qalama afaan yoo waraqaa saniin cabsuu ture. Gizeen waraqaa saniin cabsaa xabiyaa kiyyarraa yoo qalama afaan jidduu kaayyadhaa maaliif qacam qacamii tana waan hin beekne jecha. Alhamdulillah jechuu jimaa eebisu kiyyaa miti. Jimaan arabniinis baanziila qaba, nutillee jimaa qabnaa bara. Akkasii bara namoo rabbiin kennaa adda addaa kennee fi ani akka dhuunfaa kiyyaatti jechuu kiyya malee waan birootii miti. Garuu immoo uummata keenya salfiin dheertuudha. Salfiin dheertuudha salfiin. In agarree dubbiin asii asii miti. Isticdaada feeti. Dubbiin diinaa tun isticdaadu nafsii feeti. Salfiin dheertuudha. Isticdaadu nafsii feeti. Karaan amantii kun karaa Nuux itti aaggatan. Nabi Nuux itti gaggabsan. Ibraahim ibiddatti darban. Ismaa'il itti qaluu gahan. Nabi Muhammad ilkee irraa yaasanii adda isaa fotteessan. Jilbisaa itti dhiige. Umar itti tumamee itti du'e. Abubakir itti tumamee itti du'e. Usmaan itti tumamee itti du'e. Wareega namarraa fadha karaan kun. Isticdaadu nafsii namarraa fadha. Waan hin agarree fooyyeedhaa miti. Wareega kafalte. Lukkuurraa hanga lubbuudhaa. Karaan amantii kun isticdaadu nafsii karaa hin agarree keessa qopheessuu, keessa gabbisuu. Amantiin teenya amantii keessaati. Amantii zaahira kanaati miti. Maaddiyaata zaahira kana. Waan zaahira kana mul'atu osoo hin taane waan keessa irra dalagan. Arra nuti haziimatu nafsii keessaan nu diigame miti. Keessaan cabne haziimatu nafsii yoo markaza tokko jaaruu feene, yoo masgiida tokko jaaruu feene, maallaqni parsantiin harki 80 biyya alaarraa dhufuu qabaa jenna. Harki 80, harki 40 uummata irraa guuramuu qabaa jenna. Su'uudii masgiida haa jaaruu jenna. Imireeta dhufee arabni haa jaaruu jenna. Ni diigamnee bar keessa keenyaa fayyaa nu hin qabne. Hin agarree osoo maallaqni as jiru, osoo abbaan qabeenyaa as jiru, silaa arabni nu dhufee masgiida tokko nu ijaaree jira. Abbaan qabeenyaa maallaqa isaa kana ittiin amanu. Siqatun binafsi hin qabu. Siqatun binafsi hin qabu. Xiqqaan akkamii jala guddata? Naggaadeen xixiqqaan kun gurguddaa jalatti akkamii guddata? Gaalli hiriira duraan laallata akkamii guddata? Biyya mootiin goolloo jedhan uummanni garaachumaan shorroqaa jedhan. Biyya mootiin goolloo hawaasni garaachumaan shorroqaa jedhan. Abbaa kee hudduu dhadhaabee adeera kee mudhii mimiciiree tanaaf akka shorroyxee baxaq taatee harkaan lafa qabattee deemte. Dhugaan si hima, wallaahi wabillaahi sin jaa. Arra Keeniyaa dhufee yoon haqa isin himne zaalimaan jaaman, zaalimaan jaaman. Dhugaan isin jaa, zulmii san jalaa bahuudhaaf haziima keessaan nu diigame. Markaza jaaruu yoo feene maallaqni parsantii 160 Kanadaarraa dhufuu qabaaya. Asoo uummata keenya hin tuqin irraa osaa maal qabaa uummanni keenya? Kee masgiida hin jaaru, kee biddeenuma bitaa, fuuluma bitaa, kee jannata bituu kee. Kanuma bitaa biddeenuma bitaa kee aboo ummata keenya hin tuqinaa yaa nuti musaafiraa keessaaf musaafira rabbiin irra laaluudha. Musaafira sahaboonni musaafiraa meeqa Madiinaa galee masgida ijaare ka dawlaa islaamaa dawlaa hin agarre asaasni siidhaa sibiila gombisaan isaa dahabaa ka jaare san keeysummaadhaa bara keeysummaadhaa bara keeysummaadha warra Madiinaa irratti ba'an taane bara muhaajirri san warra Madiinaa irratti ba'an taane warra Madiinaa hin dadhabsiifne aboo nuti magaalaa guyyaatti gurguramtuu fi bakka waatti gurguranii fi guyyaa waatti bitan agarsiisaa jira Abdurrahmaan ibn Awf jaartiis naa hiikuun baddiin maallaqas naa kennuun baddiniya konfidensii fi qaba siqatun binafsii qaba nama waan namaa lakkaa'u malee waan ifii hin agarre nama fooqii namaa lakkaa'u malee fooqii namaa hin agarre nama biyya ifii hin agarre biyya keenya bar nuti bar tokko horoo yoo akka qotee timaantimii biqilaa bar tokko horoo doggoraa fudhatiniiyu arabni biyya isaanii qaqqeen hin biqiltu garuu immoo biyya teenya siin jaan gaara gurraacha kanarra baandiraa dhaaban gaara gurraacha kanarratti itti amanan nuti biyya teenya biyya tokko horoo awwal digeessite achi yoo qote bakka sanii maaltu biqila ittiin amanu horii keenya agarru waan namaan lakkooyin laysa alfata inna alfata man yaqulu haa anzaa laysa man yaqulu kaana abi dhiira jechuun kuna waan akkanaatiin oomishe waan hanganaatiin harkaa qaba kanaan oomishe kaja'u malee dhiira jechuun warra keenyaaf dura akkana ture abbaan kiyya afaan zaawiyyaa qabaachuu turan adeeroon kiyya afaan halwaa qabaachuu turan warri keenya gaaguroo soddon qabaachuu ture kunnaa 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 lakkaa'ileechi lakkaa'i lakkaa'i warra keenyaatu gaala qabarra anaa wadeera takka qaba jechuurra wayyaa guyyuu nama lakkaawwatta nama du'ee lakkaawwatta ka du'ee tilka ummatun قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم وانما اللكاوين في التير كدو في التيمن بينا ما جرتاني اسيتين نينجي جيرماجي يو اسيت مودم انا سنجي نمي ما الله ربي خنف هنغي بيسن رغان سنجابر غند ديبيتي في فون بيسترا نما جلا قو فيتي بيتي تيني نما جلا قو فيتي يو مسكينه تاتي waan afaan itti shukkumtu yoon qaban kiishni keetu hin tullaa'in deem anatti keete si mure si amuramu warra irraa eegaliti uktub yaa malaayika yaa malaayikaan jecha kiyya kana sinaa katabdu yoo dhugumattuu arrabni kiyya kun quraana tufe yoo quraana hin tufne ibidduma tufaa beek akkasimi yoo dhuguma quraanatti godhee daawaa isinii godhe tunoo tufeen yoo waa qabaatira بل لا تقل إنه صغير فكم من حجر دق مسواه أولاه جيجابا أريد أن قويتين اللالين خي خيسا قبيك الأمر تكا ننجين أخا تكا ميقاتو بابلي ريت أخا قدارا كان متاع والقبيتا وجرا عبد الرزاق يبرد لال لا دلقا قوتين دلقا الدبا فدا دلقا الدفددا ما جاء النبي صلى الله عليه وسلم أرحم الناس بأمتي أبو بكر أعدلكم عمر أقداكم علي أعلمكم بالحلال والحرام معاذ أفردكم زيد أفردكم نمني واي فرائد هرتاج يعني شريعة هرتاج يعني نمني واي هرتاج يخو زيديا خانس المؤمن قابل قالوا إمو في الديوان خناقب واي في الديوان خنا أكدر الرافت إيه برانا في هذا الرابع سيبيخ برانا في هذا الرابع سيبيخ واي حلالي في حلال مو معاذ برانا في هذا الرابع سيبيخ الرافت إيه واي دانيما علي كبجي Namni ummata kiyyaaf rahmata godhu eenyu jee? Abubakar jee. Namni haqa arra haqa rabbiin arra warra kaayeef Umar jee. Haqarraa kan deebi. Dalagaa jedha Oromoon qabu. Mu'azzinukum mu'azzina eenyu? Bilaal. Bilaal gurraacha jettee tuffatin. لقد رأيت ما أرجى عمل عملته في الإسلام. الرجال عند لقالات إسلام ما قيس الدليل مالية يا بلال. لقد رأيت دفن عليك في الجنة. لقد سمعت دفن عليك في الجنة. شخمي خلي جنة قيس السين درد بين يدي أرتقيتي. الرجال نجيدا أتدليد بلال مالية. ما عندي أرجع عمل عملته في الإسلام يا نبي ربي. الرجال عند لقى إسلام ما قيس والجنة إلا أنني إذا تودعت في ساعة من الليل والنهار ساعة الكني قيا قيست يوم ودعت سليت بذلك الوضوء ما شاء الله أن أسلي. والربنا لا في سين صلاة آية ركع وتعدنجن قرأ شيء تفتن وصول محمد ذكي رجلو إنسانك ها جنة لك قرأ شيء تفتن قرأ شيء أسنك ديما أسنك قرأ شيء برودي ديما أوجنك أجل ما سفته ما تفته يا فاتي إبدي مسيدمت سينجل لمر سينجل ها قرأ رفسين خوفليس ناسسا دينا ديما فارسينيا سريسينيا كسابة أكلم بيتات أكلم بيت ما وانا ما بايفتن ما إيرونا ما قبفتن ما إيرونا ما قبفتن استطلاع قديتي الجزيرة غافتكو واي نما لالي واي نما سمونا ما استطلاع جانيتي أكا الدنيا تي قيالا ما إفكابي مين دولاتي لا تنفيتن جي استطلاع قد استطلاع يجون قلبي نما لالو خيسنا ما نمني وانفدو نجيفتشو الرئيتون ديرا ما جانيتا لا مقالة فينا قراتي فينا جان تابان يكون ليتي يا جونسون تافايوتي يا جونسون قريتي يا سنجنة أبا أيوتي قريتي يا جنة ما أيون قرية ينامي أكمل بيتا نسين أكمل بيتا نتيجون أما تدي ماذا أني كون أما أباغيان هلتشي أباغيان هلتشي تكشوا أباغيان أنا بوجه ساتين كبا بوجه كريت ساتين كبا كذا ما كذا قالوا دي من خيا ودي من دي لسيمت دوبا تنر دي متزنا بوجه سوزاتو سوزاتو تكون على شارع بيتي سوزاتو برضه سوزاتو تنافو يرمخين يخنا فكاتا لال قراتشو من ساتي وجين إيش جرا جنة جرا الجنة لمن عبد الله ولو كان عبدا حبشيا والنار لمن عصى الله ولو كان عربا قريشيا جنني تنام ربي قبريتي أسو قبريتشا متى إرتيتشا خمتان ساعة كتيتشا رتا وليتو تيتشا تيتشا توكسرتا أكل أنت غيرني غدا نتي نازوينا هو غندا غيرنا غدا ور إيرافي دلان أسيول ولما مكادني بس إيرافي دلان يتنا وني أدبيتون إيرافي دلان يتين تنا وني أدبيتون خنافي خشدوا باسرين أدبيت أقصد أقصد متى غنان شفت ساني شنيو ده شنيو شنيو ما شفت ساني بر دلانتي يا بر دلانتي يا عرب بر رسل ربي راقاس وسيني بر بر ربي رسل بر أما كان يصير أو بيشتري ويقولون الناس لي أما ستي أو بيشتري ويقولون الناس لي بر أكنا بر عندي خنيون دوب ربي خنيل خناني ده خنيل خناد ونيني قدام دبتشو فدورما للبيتني وأنت كتنين أصون إيسين أصدفة أصون إيسين ديمون فين واي بولتيت واي بولتي دا ديرك أمخي عزوم مال الجنان ربي القرآن غيستي واي عبادة دا ربو ربو دبت صلاة Ibaadaa godhaa kana Quraana keessatti harka shanirraa harka jaharraa harka tokko dubbate. Waa'ee ibaadaadha, waa'ee ibaadaa isa gabbaruudha xiqqashuma dubbate. Waa'ee too'iidaa Quraanni hogguu qabe gadi lakkisu akkaarii haasawu. Waa'ee ibaadaadha waa xiqqoo haasawu. Quraanni kun harka shanirraa harka afur maal haasawu beektani? Jaaroomiya nama jaaruu, bultiin jaaramu, namni jaaramu, namni walitti qindaa'u. Yoon amma suuratu xalaaq itti buusee harkame walii haa, yoo walii tan akkana walii haa. Suuratu tahriim dhalaa ofirraa haraam hin godhina, jaartii teessannaa haraam hin je'ina, namni haraam jee akka deeffachuu danda'a. Je'ee suuratu nisaa itti buusee waa'ee bultiidhaa, waa'ee bultiidhaa haasawe. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. أكا ولين بوهرتا، أكا ولين بوهرتا. إيه؟ وجعل بينكم مودة ورحمة. إسن جدتي جعل لا في رحمة قد جالسا جارتين أكا جتشا أدى أدى ولين جا مودة جتشون حماسة شعورة أكا تدقام، أكا تدقام جالتسا أكا خيسا أوتيبو رحمة النساء واي أكنات حتى بر لكاية لكايتي يوم الأبدن فبعثوا حكما من أهلها وحكما من أهله جابر من قدو قندخناتي في تقندخنا ولي جاماتي إن يريدوا إصلاحا يوفق الله بينهما ولي على رساجة بلتي جارو أكن تيجمني هدو كركرس ربين، هدو كركرس، هدو چنيمو تيسي ربين چنيمو نچنيم فتشي سواء كان ولاغا ميغا خاي خيو دبري تكتيخا لمتي أكا ولي نيخني درتي مو حالة دري ميغا خاي خرائتي والفودن مو تنكح المرأة لأربع لمالها ولجمالها ولحسبها فاظفر بذات الدين. لا وأفري فودن بريد مناف قبين ياف غندسيدا غروتا تنبوجاجي تنبوجاجي فاظفر راري الدنيا قبصون الدنيا معركة تنبوجيو قبضتي معركة خيسا فاظفر بذات الدين تدين قبضو بوجي أدويا تنام قلدو يجو لا لا دين الدنيا يجرتو لنا خيسا تنين قلدو جي لا ترقى قول قادر سني تدين قبضو يوهم فورين مالين قلتبيتا ديبي ساجرا ست يو تدين قبضو هنقم نفوته بريدو تا قبين قبضو تغنتسي جالتي yoo fuute dhalaa hin fuune jechuudha. Biyyeedhaan mana galtee malee. Biyyee harka biyyee qabate. Harki biyyee qabate ni khasaaree moolii yoo ni ta'e. Biyyee yoo mana galtee ati maaliif tirfiidha? Hayyee fasfar bizaati diin taribat yadaak. Tadiin qabattu akkana jedhee dubbate nabiin sallallahu alaihi wasallam laa tazawwaju almar'ata limaaliha fa'asaa لا تزوجوا المرأة لمالها فعسى مالهن أن يطغيهن. هوريدا في التنسينين يا هورين ثاني إنسان جلسوني ملايا هورين إنسان جلسوني مال لا أقول لك والخيسة جرتي بيها إن في عيون نساء الأنصار لا أنصارا إجيس خيسة وهي جراج نبي ما تجرى بيتا مال بوجوجو قبضي bareedinoo qofaa miti. Dhalaa boosatti jira. Hemalaan akka jedha afaan Oromootti udaan xulloo gama taa'a. Hassan boorriitu irra taa'a. Sareen qooshaa irra teessi. Hemalaan ganda teessi. Hemalaan ka'ii galii masaanuun si dhageessi jeebar. Si galee udaan xulloo ilma siiti. Udaan xulloo achi taa'a ilma siidhaa. Hassan boorrii jaarsa siiti udaan san cinaa taa'a. Qooshaa isiidhaa saree irra taa'a. Nadaafaan qabdu. Isiin ganda teessee waree haasa'u jirti. Nyattee haasa'u jirti. Akiyyateen hemalaan ka'ii galii masaanuun si dhageessi laal udaan xulloo gama taa'a. Hassan boorii irra taa'a. Sareen qooshaa irra teessi. Hemalaan ganda teessi. Hemalaan ka'ii galii masaanuun si dhageessi yaa. Yaa akhi tanamaa mukarraa hiiktee tee muka hiita gowwa. Boosatti fuutee ta'ina garee qushaasini siidhaa tiyyichi mana siidhaa hangana ol dhaabbatu. Tajaarsa nagaree shuumoo nyaachistu galgaluu shuumoo nyaachistu. Feedeedee tumtee hurkitee daayitee biddeena jiraa nyaachisuu hin beektu galgaluu shuumoo. Namichi osoo shuumoo naatumaa faaja. Galgala gisee inni dhufe mirga ciifti mirga beektanii mirga beektamoo mirga jechuun bakka waa itti dalagatan sunsuma keessa ciifti. Nama sunsuma keessa jiru walii hammattaa firaasha irratti ni ajaa'iba ni urgaa. Mirga ciifti. Takkanaa tana mukarraa hiiktee Ameerikaa jirti jettee biyya salaxxantee jirti jettee mukarraa hiiktee ijoollee isiin dhaltu mukatti hiitaa ijoollee ta'e. Amma siin galu dubbiin tiyyi tun dhalaa firsuuqii badawii dhalaa jira filbeeyti mutahaddiriin wa fi suuqi badawiin. Dhalaa hogguu mana dhuftee shaayii danfisuu hin beeku. Ala kanatti immoo ispiiltaakkoo irra baatee moobaayilaa latestii kana qabattee halluu as na qabi achi na qabi jette. Mana kanatti immoo shaayii danfisuu hin beeku. Amma siin galle yoo siin galle egaa siin galte ammaa ture shaggar. An sii hime maal ture shaggare kana booda dhalaalee teenya immoo laala dhalaalee teenya shamarran dubartoota na dhageessanii na dhageessanii maasha Allah rabbi barakaa isin haa godhu rabbi khayrii takkallee rabbi isin haa laaffisu duuba dhalaa hin agarree qabeenyaaf yoo fuutan qabeenyi isaanii san bareeduminaaf yoo fuutan rakkoo akkanaa isin mudata je'ee dubbateeti nabii sallallahu alaihi wasallam akkasumatti man tazawwaja nisaa limaalihaa warasahu Allahu faqraha namni qabeenyaaf itti seene miskiinummaa isii dhaalchisaa rabbi waman tazawwaja nisaa lijamaalihaa warasahu Allahu qufuha namni bareeduminaaf itti seene immoo ni bareeddii jee rabbiin fokkina isii dhaalchisaa fokkina isiidha jechuun jecha isiin dubbattu wanni isiin dareeddu bareeduminni dhalaadhaa hojii isiitiin bareeddi malee dhalaan qaamaanii miti bareeddi. Bareeduminni dhalaadhaa hojiidha malee qaamaa miti zaata kanaa miti. Zaata kanaa miti. Yoo rabbiin ta bareedumina qabdus taa'ina garree ganda guddaatiis ta maallaqa qabduu fi ta diin qabdu walii namaa kanne zaalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Garuu immoo shahwatu diini aqwa min shahwati ilmaal ومن شهوة الجمال ومن شهوة الحسب. فدين تإيمانا تدين الرجب دودا فدين تدرى بريد منا درسورة قبين درسورة غندا انت لا غندا كناتين فودايا انت لا غندا كنا يوم فود جولين تي يسوع من بريد نار كتيا نما كنا جو جرابر انت زي موجودين قبل بيخ غندا كنا يوم سيندي شينيو خغاوة أبو جلال بشان دوغا غندا كنا جلالين بشان دوغا يا هاي ودبو دينو دين الرخاء اللي عم بشان ما دوغا غندا كنا جلسيني هاي جوجر خاين مو بريج ما يسي مالي يعني ما تنو شغريجي تنسل ان تنفور وجر خان مو ما لك قبدي بقى ما لك سيتي وجنيا دجيتما ما لك سيفدا من ومن تزوجها لدينها ورثه الله بركتها نبي لك يجي نمني انت لديني فودي ربي برخا يسيدا خنافيا نمني مو وني لا فودي حسبها فودي ومن تزوجها لحسبها لم يورثه الله مزلتها نمني غند غدا دجيت سينه ربي تكين يسي سدالچسايا تناف جچ نبي خوني رغانا مرتا اما عالم مصلحه خيسدين مصلحه ميجيو نسجرت ميجيو غند غبا جرتي بر مال اتي دميا مال او جلدي انوتي سنجي همبربادو مال جيرين همبربادو فكري نقبل مجاهون جالتي ميجيو سنين قبل akkasi jala seennate biyya san gizee dhaqe tabiroo as keessaa qaba duraanuu hanganuma haasawa hangana portokoola portokoola ayya yaa diimtuti yaa maarreetiyya portokool portokool Protocol maaliif jennaan laal afaan adaba garaan gadabaa jedhanii warri isaanii ni gorsan. Mucaa afaan adabaa garaan gadabaa jedhanii. Afaan kee adabaa garaan kee gadabaa yaa. Maali durachi bayyaa. Hangasuu mana hajii bullee malee afaan lama isin ta'in yaa. Intalaa lakki jaaniin intal mucaa kun naan taane ummaa maali naan taane intal. Haay maali ati gowwaa si gurgurruu jallaba keessee si gurgurruu annaan taane gowwitti mucaadhaan maallaqa bititti kannan. Laala inni ruziktu hubbahaa jee. Nabi lakki jee Khadijaa jaalala siin na razaqee jee. Khadija bar jaalalateen na razaqee rabbi jee. Jaalalateen bar na keessa kaaye. Hin ta'u hin ta'u. Jaalala jechuun kara lamaan jiraachuu qabu. Nama namni ati jaalatte qofaa miti kan fuudhuu qabdu. Ati jaalattee fi miti. Namni ati jaalatte san inni si jaalachuu qaba. Gaafa kana milkooyte ati jaalattee qofaaf ati qofaa kee goddaamta. Ati nama nasihaa goota. Namni san sin jaalanne nasihaa sin godhu si booda laga dhaqa. Rakkoo rakkoo miti. Booda sadarkaa wal ajjeesuu. Maal fayyada? Maslahaadhaaf mataa jala wal qabanii biyya adda addaa dhaqanii boodanna isiinis ka jaalatte san qoqoma keessaa qabdu san hoguu keellaa dabarte kaa. Innis keellaa dabarte wali fayyadamanii booda isiinis as keessaa qabdu san bakar midhaatis. Mama ceekaa kaasii dhiiftee deemte. Mama ceekaa jiraa bar kaasii dhiisanii deeman. Mama ceekaa sanitti dawwaluu eegalti. Bakar midhaatis dawwalti. Maali? Intal tilifoonni kee inni miseejii si godhe. Tilifoonni kee fayyaa qabu dhiyootan. Maali ati qalman nama shakkita maarree maarree maarree. Maaliif? Kellaa bira dabarte kaasii amma. Kellaa dabarte tulluu robbaate goroo robbaate. Akkasuma akkasii miti. Booda wal argachuu wal ajjeesuu dhufu. Antan asumaan inni sinii maarraan tan. Waan namni laal gowwaan jaan. Gowwaan jaan. Laala gowwaan jaan. Waan as jiru dhiisee waan gamaa hima jaan gowwaan. Waan nu bira jiru waan amma keessa jiru kana akka gaarii eeggachuu qabdan. Kanaafuu wanni biroo wanni hin jiru obboleeyyan. Amma ni dhaga'ama. Ni dhaga'ama. Laala shargaggoota teenya innahum fityatun aamanu birabbihim wazidnaahum hudaa jedhe. Dargaggoo rabbitti amante san qaceelloo isaan qaceellinatti qaceelloo kaballee irra idaaneef jira rabbiin. Laal ati ni tattaafattami rabbiin kabalee irra si idaa jechuudha. Karaan gabaabaadhaa bara. Rabbi isduqillaaha yasduquk. تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك إيه؟ دروس برا رفوق تتافين اذكروني بلا شنجر بلا شنجر. من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراع، ومن تقرب إليه ذراعا تقربت إليه باعا، ومن آتاني يمشي آتيته حرولة. بلا شنجر ربي هنجر سبرا تتافين نمي تاكو تكادو فيه dhundhuma takka inti dhufaa. Namni dhundhuma nu dhufee baay'ee una baay'ee hankan hankanaan itti dhufaa. Namni deemaadhaan dhufee fiigaatiin itti dhufaa. Ati mee fakkeenyaaf namni tokko isin jee biyya salamaa jedhin. Seeraan jedhin himi. Seeraan gandiin amma irraa dhufe salamaa jedhin. Asii wajjintu kiiloomeetira meeqa jiru? Kiiloomeetira 10 haa jennu. Kiiloomeetira namni tokko kiiloomeetira takka mana keetirraa ba'ee ulaa dura na eegi. Kiiloomeetira takka. Bayitii ulaa dura gaaddisa qabadhuuti na eegi kiiloomeetira 9 anaa dhufee baajaajiin si fudhee sin jee si godhee si godhee kadeemaa dhufe fiigaatiin itti dhufa jee rabbi maal balleessa rabbi ifi jedhamanii rabbi isa qaban hanganaa dhufte hanganaa si dhufa yoo jee tashji'aan si godha siin jajjabeessee sin jee kanaa ol maal nu godha rabbi ureen nu akkam nu godha rabbiin akkam nu haa godhu kanaa ol kanaaf rabbi irraa suutaa miti. Rabbi biraa wanni hafe hin jiru. Araatiinis, waa cufaanis, dhaamsaanis, gorsaanis. Laakiin dubbiin nu bira hafte. Sheekootii birattis ni hafte, darasaa birattis ni hafte. Tuumattis ni hafte, daakkittis ni hafte, buusattis ni hafte jee namtichi. Maallaqa haftee ma? Qillatul murabbiin. Warri nama leenjisu kunis ni dadhabe. داع الإسلام بين عجز علمائه Jahli abnaa'i. Arraan tana ulamaa'iin hogguu dadhabdee yeroo dadhabdee jaahilli feesbuuk irratti as ba'ee daawaa godhu jira. Jaahilli. Feesbuukni wanni haasa'u maal ni beektaa? Sooshaal miidiyaan haasa'uun akka jiru dhageeffadheetiin jiraan. Nama lama kan waliin qabamee waliin taa'ee sa'aa lama taa'u yoo agartan biyya kana keessatti nama lama ni jee mataa wal jala kaa'ee taa'aa san yoo fedhii haasa'u jiran yookiin maallaqa haasa'u jiran ni beeka. Namni sa'a lama wajjin taa'u namni sa'a lama mataa wal jala kaa'ee waliin hin jiru yookiin fedhii haasa'u jira yookiin bizineesa callaa haasa'u jira yookiin gosummaa haasa'u jira. Anaaf ati gosa takka, anaaf ati ganda tokko, anaaf ati obboleeyya gosa biroon fee sadeet madana haasawa beek waan birooti miti. Wanni biroo keef haay chaw wanni biroo wanni quraanaa quraana dabanii wanni quraanaa quraanaa wal bira taa'uun sheexaana hojii hadiisaan wal bira hin taa'an. Na wanni sooshaal miidiyaa gabbisuuf yuutuub gabbisuuf yuutuub kana nagarree maarree baalansan argachuuf maarree baalansan kan laayikii moo jettamoo faloo faloo moo faloo falfala san san argachuudhaaf as ba'ee waa'ee shahawaata haasawa. Mucaan fedhiin ittiin uumamin waa'ee fedhiidha haasawa. Ittiin uumamne bar ittiin uumamne silaa amma kofa irraa baasanii kofa isaanii malaaqa takka udaan irraan daban. Kana achirra taa'ee micee takka jaaladhee inni ijaa achirra taa'ee micee yoo takka taa'ifiifuu isii duubaan lafa harkan waan hin mul'anne tana tanaa kaa'ee amrii uummata haasawa waa'ee uummata haasawa keessa. Hangam takka kanatti namni daffare kun cufa maal ulamaa'iin ni dhabaman ulamaa'iin ni dadhabde ulamaa'iin hanga rabbiin rahmata godheef malee hogguu ulamaa'iin ilmii qabdu bootaa kan lakkisan shabaabni bootaa isaa tabanaa ta ilmii silaa itti qara'u san bootaa faraaqa silaa ilmii itti qara'u san dhiisee bootaa ulamaa'ii tana qabatee bar khabiira ta'e bar areeda godhatee micayyoo takka asii isaa afaan Oromoo haasa'u gisee agartee ustaaz jettiin khalaas hulii teessoon corroqaa hulii sheekummaa kan ofirra eega. Sheekummaa namni kanneef hin jiru micayyoo sanii ustaaz je'een jechuudha. Eega guyyaa san ustaaza kana ofirra qabu hulii ilmu wata kan qataa'een garoo akkanaas hin ta'ina sheekotii ni qabdan ni jirti ulamaan biyya tana biyya ilmiiti ni kiyyee biyya ilmiiti ilmii akkana qabdan. Biyya tana ulamaa ilmii tana biyya namaa guurraa baha uuma sadiin galan yookiin ilmiin galan yookiin dalaydee maallaqa tujjaar shaanxaa yaadee biyya galta tujjaar shaanxaa tujjaar kiishaa miti tujjaara kiishaa osoo ta'e kan shaanxaa taatee galta yookiin ilmoo hortee biyya galta yoo sadeen harkeen kasaaramu kasaaraa miti. Kanaafuu ilmiidha ilmii tana qaraa barnoota ida'adhaa akkasitti bakka ulamaa'iin irraa laafte kana qabachuudhaaf hin agarree akka wanni hin taane kaayoon teenya akka hin agarree intala takka Kanada harkachuu intala takka wanni lafa qabachuu biyya maarree keessa lafa qabachuu yuutuub gabbisuu kana akka hin taane maallaqatti hin deebisinaa diin kana silaa diin kun maallaqa ta'e warra madiinaadhaa nabiin biyya teenya hogguu galte biyya teenya hogguu galte hogguun biyya teessan gale na qubsiis biyya teenya hogguu galte waan jaartii teenyaa fi ilmaan keenya irraa eenyu sirraa eenna Muhammad biyya teenya si galchita si galchina Qureeshii tana jalaa si baafna diin keema Madiinaa si galchinee si qubsiisna maal nuu gumaachitaa jedhaniin maal jeen gaafaan bilisoomee irra aanee maallaqa harkadhe biliyoon takka takkaan isinii kanneen hin jenneen akki jeen gaafa Madiina na galchitanii na qubsiiftanii Qureeshii tana jala asin na galchitan walakumul janna jannataan isinii kannaa jedhe. Akkam jeen boo isinii galu jira haaya beeki jaaniin Muhammad nuti amma si fuunee Madiina si galchuudhaaf Araba guutuu hojii wal lolu deemna jaaniin bal addunyaa guutuu hojii wal lola jaaniin Arabni xiyya tokkoon nu darbachuu deema jaaniin Muhammad sababaa keessatti ganaa Arabni akka jirutti nu kulanee akka waraabessi yuusee wal yaamu nu kulanee ganaa Arabni xiyya tokkoon nu darbataa Muhammad halaafinnatii kana ni fudhannaa dabarsinee isin kanninu Si qubsiisna maal nu kennite Muhammad jennaan jannata jeen moo maallaqa jeen haya gale moohe lola Badrii moohe mommoon boojee mommoo jedhe isin hin galle haya ama 8 booda dhufee Makka cabse moo hin cabsine cabse ama 8 booda biyya agabuu gurraattii halkan gurraattii irraa beesan dhufee hogguu moohee irraan qaarsee ganda hawaasin ja'a tokko jira ganda gamaa Muhammad Makka cabsee achi dhufnu dhufa jedhanii isaanillee lola awwajan jara san dhaqee cabsee boojuu ganda sanii ji'iraanaa kaayee akkasitti booda yeroon hajjii keenyaan hin lolu jedhee boojuu san fidee dhufe boojuu san eenyuuf qoode eenyuuf qoode naa hima eenyuuf qoode araba kalee hin agarre islaamare warra kalee hin agarre jiituu islaamare kanaaf gaala 100 re'ee kum takka takka kenneef warra Uhuditti warri hojii qabsaan warra Uhudii fi Badritti warra Madiinaa keessa qubsiise san irraa agabse waan san diin kanaatu diin maallaqaatii miti silaa dubbiin maallaqa ta'e eenyuu boojii tana fudhate naa deebisa isin hin galleensa boos hin galleen jijjiiruu jijjiiruu si hin galleenma silaa boojuu tana hanga oode warri Madiinaa ni oodeen yaa Muhammad jaaniin ummata kalee jiitu goraadee teenyaan islaame nuti goraadee teenyaan islaame isine gadaa dhiigni isaaniitu goraadee teenya irraa hin goggogin kanaaf gaara 100 kannate nuti warra qabsoo bara dheeraa diin kana si wajjiin asiin gee irraa nu agarsitee miyyannaan ummanni kalee islaame ummata maallaqaan islaamummaa keessa dhorka isin immoo imaana keessanitti isin hirkise ummanni gaalaa fi beeyladaan galee isin Muhammad fudhatanii galuun feetan jennaan booyan maallaqa adiin kun badhaasni isaa intala takka kana irraa fuudhuudha areeda godhattee mudawwar uffattee miciyoo takka Awuroopa lafa qabuudha yuutuub gabbisuudha yuutuubarri hin jiru as keessa rabbi haa sabdaatu yuutuuba isaa keessatti tiktook irra hin jiru tiktook keessa rabbi sodaadhu namtichaa kiyya jedhan ittaqillaa haysumaa kuntu jee qaasee yaa isheen ittaqillaa haysumaa kuntu jennaan yaa sheekha abbaan kiyyaa wayii haataa harka kana dheerataa wayii fuudha jennaan abbaan kiyyaa tummuma san keessattuu rabbi haa sodaatu jeen jee sanii gurbaa abbaan du'e hogguu abbaan du'e hattichi abbaan didee du'e mucaanis hattummaa abbaan irraa dhaalee jaan sanii gaa bobbaa abbaan bobba'u san eenyu bobba'u eegalemma bobbaa abbaa san mucaa kana bobba'u eegale hattummaa gidaara namaatirraa halkan bu'anii mana namaa saamuu eegale gurbaan kana galgala tokko mana tokko bu'ee hogguu ganda kana saamuudhaaf itti dhufu mana kana abbaan manaa du'ee jiraati manaan jirtu yatiima ijoollee xixiqqoo takkaa du'a ittaqillaa haysumaa kuntu jee misheenni bakkuma feetani jiraadha rabbi sodaadhaa jee miti hattumuma keessattuu rabbi sodaadhaa jee mee ayyoo hatees yatiima kana waan hatu hattummaa kana keessatti rabbi sodaadhaa jee hatuus yatiimaan hatu malee je'ee firraa horii yatiimaa hin hanneeti eega hattummaa keessa rabbi sodaadhaa hin jenne dhiisee bu'ee jaan sanii gaaf tokko ammaas osoo deemuu halkan dukkaana tokko seena jaan magaazeena cabsee hogguu seen yaa boojee magaazeena kana guurredhee maallaqa kana guutuu yoon zarafe rabbi waan hin dhiisu akkaan godhu jee namticha kana faayila mana mazgaba kana mazgaba nagarree inni zakaatti baasu amalatti baasu kana barbaadeetiin faayila kana laalee yoo inni mazgaba kana keessatti zakaa amata kanaa baase waa takka hin tuquu jee dukkaana kana irraa niin ba'a maal jennaanu ittaqillaa haysumaa kunta hin jenne hattummaa keessa rabbi sodaadhu hin jenne yoo immoo abbaan manaa zakaa hin baasin faayila laalee amata kanaa yeroo hin baasin ma horii kana lakkaaweetiin xaasanii doorraa ilaa hanga lilmeen lakkaawee zakaa waan amata kanaa kiisha kaayyadhee deemaa jee barasi akkasi booda hogguu faayilii barbaadu barbaadee kunoo faayilii harkate toora subii kana harkate faayilii maal jetti zakaa amata kanaa hin baafne jetti amata dabree malee bakka amata kanaa hisaabeetiin waan amata kanaa kiisha kaayyadhaa ee hattummaa keessa rabbi sodaachuu akkasiin godha jee subiin gideetti aadaane asumattiin salaata subii jee isaa subiin salaatii assalaamu alaikum jee abbaan manaatti ol seen Abbaan manaa achumatti iji qabeenyi ijaasan qabdi. Aboo ani makriibaan seenee silaa horii dila kana xaragee deemuu ni danda'a. Garuu sheeyni gizee na qaraasisu hattummaa keessa rabbi sodaadhuun hanjee. Tanaafiin zakaa amata kanaa yoo ati hin baasin faayilii ilaalee fudhachuuf hin deema. Yoo silaa baafte asumaanii hulaa tanaan bahu deema. Osoon faayilii barbaadu subiin naggeesse tanaaf asin harkatte malee silaa makriibaan bakka tana seene jennaan aboo ati akkana dalayde zakaa amata kanaa hin baafne fudhadhu kunoo arraboota dukkaana kana naa dalagii jeen jeema. Akkasuma akkasuma rabbi sodaadha. YouTube gabbisuu fi maarree gabbisuu fi an takka like na godhan jenne hin beeku ammaan subscribe hin beeku horan. An subscribe kan rabbi san hin beeka kan Allah san. Akkasiiti aboo rabbi nu haa qajeelchu. Cufa keenya rabbi haa qajeelchu. Dhalaa tana hadaraa tiisa. Dhalaa tana hadaraa tiisa. Dhalaan tuni hin agarree ummaata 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 rabbiin hin agarree dhalaa tana ni kabaje. Dhalaa ol fuudhe amantii keessatti. Dur dhalaan hin agarree jaarsa dhaaluun turre akka jaarsa dhaaltu godhe. Obboleessa dhaaluun turre akka dhaaltu godhe shari'aan. Maarii hin qabdu dur maarii akka harkattu godhe. Hin agarree mirga isiidhaa mirga kophaa horii naggaduudhaa mirga kophaa hin agarree maallaqa dhuunfaa walii qabachuudhaa mirga kana kanneef horii kophaa kee akkaawuntii kaayachuu horii kophaa kee bobbaaftee maqaa keetiin akkaawuntii kaayachuu diina islaamaa si ayyana. Abbaa kee dhaaluu abbaa obboleeyyan keetii wajjin abbaa kee dhaaluu jaarsa kee dhaaluu naggadachuu dalagachuu bituu gurguruu horii keetiin hajji dhaquu danda'uu kasii kanneen diina islaamaati. Kanaafuu kabajaan diina islaamaa keessa kabajamtee takkaa dhalaan dachite irratti kabajamtee hin beektu. Kabajaa tanan agarree haa eenyuuf dhalaa tana haa eenyuuf kabajaa tana irraa hin mulqinaa. Namni nagarree kabajaa tana irraa mulquudhaaf tattaaffii godhuu karaa gari ulee meeqaa dhalaa tana irratti wal ga'ee jira. Kanaafuu ulee tana irraa hanqisuu qabdan. Fuutanii najaa baasuudhaan dhalaa tana fuutanii karaa qaraatii erguudhaan fuutanii karaa muhaadaraa erguudhaan ijoollee hin agarree Abubakri deebitee akka dhaltu Usmaan deebitee akka dhaltu dhalaan tun deebitee Aliyyi hawaasatti akka deebiftu dhalaan dhalaa garii jira ta ijoollee shiisha dhuynaati jimaa nu keessan dabarsinaa nurraa gabbaa jettee ijoollee ala gadhiiftu takkanaa jira. Rabbi dhalaa akkasii isin keessaan agarsiisin. Dhalaan akkasii isin keessa yoo jiraatte sheexaana san. Yoo jiraatte faranjiidha isinii miti insha Allah yoo jiraatte ani jara kana keessa ni jiran ji'ee yaadu insha Allah. Ilmaan nu guddisaa. Harka Aashaatiin ilmaan guddisaa. Harka Khadiijaatiin ilmaan guddisaa. Harka Asmaatiin, harka Ummu Shureetiin, harka Ummu Fadaliin, harka Ummu Roomaan. Ummu Roomaa beektaa? Ummu Fadaloo? Ummu Shureek beektaa? Beektaa Ummu Shureek? Asmaa binta Umeys beektaa? Nagarre mee Asmaan nu keessa takka ni jirti takka. Asmaan takka ni jirti nu keessa. Rahmata rabbiin dhabamsiisu hin dhabamtu insha Allah. Aashaa wal lama ni jirti Aashaa lama. Mee Abubakri gurguddaa miti xiqqaan ni jira isin keessa. Umaroo xiqqaan ni jira Umar guddaa ijoollee dhabe. Kasaaraa bara. Umar xiqqaa yoo nu keessa hin jiraanne. Umar yoo ka'e arraan tana mormaa kana isin irraa guura wallaahi isin jaa. Shabaaba kubbaadhaaf onnee isaa bane musalsalaaf onnee isaa bane. Kanaafuu jeena haa taanu. Laal jeena haa taanu. Rabbi hin agarree warra amantiif jiraatu rabbi nu haa godhu. Warra hin agarree amantiif mataa ol qabu rabbi nu haa godhu. Warra amantiif jiraatee irra jiraatu rabbi nu haa godhu. Rabbiin hawaasa keenyaa hawaasa barahaa qabu rabbi isin haa godhu. Rabbiin biyya alaammattan san bakka funyaan itti dhaabdan bakka itti alaammattan san rabbiin oolcheen bulchini rabbi isin haa geessu. Rabbi ooltee bulchini rabbi isin haa geessu. Kaasi qabeenya harkate qilxuu dhagaa hoysummatte rabbi isin haa godhu. Kaasitti nagarree horii harkate rabbiin asuma mixaaxis dachii bareedduu harkate rabbi isin haa godhu. Aboo asuma mixaaxis dachii bareedduu harkate rabbi isin haa godhu. Qilxuu dhagaa hoysummatte isin haa godhu. Ka Ameerikaa tokko tokko ka itti jallatteellee warra as deebisee asitti dalagaa oomishuu rabbi isin haa godhu. Gariin keessa warra biyya deebi'ee nagarree imbeessi biyya godhu rabbi isin haa godhu. Osuma Ameerikaa san hin dhaqiniyu. Warri immoo karaa seentan oolcheen bulchin du'aayii tiyyatan isinii qeebalee Bakka deemte Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa geessu. Hatattamatti waraqaan isin haa muramtu. Raayitiitti isin haa godhani. Laal Rabbi isin dura Kanadatti isin haa eegu. Rabbi isin duratti Ameerikatti isin haa eegu. Haasii isin gaggeessu Rabbi isin haa ta'u. Haachitti isin eegus Rabbi haa ta'u. Hin danda'u. Allahumma anta saahibun fi safari wa khalifatun fil ahli jenne nabiin. Yaa Rabbi ati bakka aalii keessa bakka bu'a safaratti sumaana dura jiran jenne asitti inni isin haa gaggeessu. Achitti inni isin dura isin haa eegu. Rabbi isin haa godhu. Boo Rabbi isin haa godhu. Oolcheen bulchiin Rabbi isin haa godhu. Diin isinirraan haa biqilu. Boqqolloo ashiitti Rabbi isin haa godhu. Boqqolloo ashiitti Rabbi isin haa godhu. Diin boo isin kitaabni isinirraan haa biqilu. Boo dargaggeessa kana Rabbiin hadaamii miti qancarree miti quraanni isinirraan haa biqilu. Dargaggoo meeqaa jira hadaamii mata irra biqile hadaamii. Dargaggoo meeqaa jira kan agarree akka lukkuun miila tirfii baaftu sanitti miila tirfii baase. Lukkichi miila tirfii baase hin nyaatama? Hin nyaatamu warra. Loon hogguu Rabbi ajee isaa dibe loon beekanii? Loon raada hogguu Rabbi ajee isaa dibe maal godhan? Ija namaatti jira jaanii mukatti ulan yookiin irraa guban san booda horuu eegalti. Nama Rabbi ajee isaa dibe yoo siin qilleensa irraa gubdaa maalitti ulta ka Rabbi ajee isaa dibe? Ka miila tirfii dargaggeessa guyyuu asuma taa'ee waa hamatu. Ijaaba kana hamata. Warra diiniif dalagu kana hamata. Walgahii tana hamata. Wali qabaman ga'a bakka nu dhoorkaniiti. Ji'ee warra salaatu kana hamata. Akkana ajee isaa dibe kana maalitti ultaan jee bar. Raada hogguu ajee isaa dibe Rabbiin maalitti ulti manguddoon ni gubdi yoo mukatti ulanii jira. Ajee isaa dibeeti amma booda eega guban booda ni horti morti. Nama Rabbi ajee isaa dibe maal abbaa keetitti oltaan sin jee bar. Ifa malee naa godhe keessummaadhaani. Maalitti ultaan sin jee bar. Osoo mucaan keessan ajee isaan dibin osoo miila lukkuun baaftu san hin baasin ganamaadhaan dubbiin alifi baddee alifi laamutti hin toltu dur. Ganamaan osoo magaalaa tana seenee takka funyaan dhaabee fiqiriin isan qabin. Micayyoon takka osoo hin agarre gaara irra jige hin ta'in. Micayyoo xiqqoo takkaatu gaara irra jige ta'ee micayyoo xiqqoo takka bira fatanaa dabruu dhibee iimaana irra kufee fatanaas masgiidaas kufee quraanaas kufee bara Ameerikaallee kufee badii dalageera. Barri kuftaa sanillee waliin kufee asumatti baxxaqte Rabbi akkana isin hin godhin. Akkanaa Rabbi isin keessa hin jiraachisin. Rabbiin oolcheen bulchii du'aa itti Rabbi isin haa qeebalu. Rabbi isin haa milkeessu. Walumaa galattuu gaa Rabbiin cufa keenya waliin nu haa milkeessu. Rabbi waliin nu haa milkeessu. Rabbiin hin agarre diinii fi duniyaa amma booda wal cinaa isin haa qabu. Diin asi qaraatanii garii Ameerikaa dheexee Rabbi qabeenya isin haa qabu. Garii diinii fi qabeenya asumatti wal cinaa isin haa qabu. Diinii dukkaana diin Rabbi isin haa godhu. Dukkaana duniyaanis Rabbi isin haa godhu. Boo duniyaan teenyaami ni diddi. Iyyo yetti yoo dalagde iyyo yetti. Dukkaana diin si haa godhu hoo. Dukkaana duniyaanis Rabbi si haa godhu. Diinii fi duniyaa wal cinaa si haa qabu. Wal cinaa si haa qabu. Markaza ajaa'ibaa warra jaaru. Gaaddisa Islaamaa deebisee warra jaaru. Isin haa godhu. Gaaddisa Islaamaa kana bakka qiricaa fi bakka cufa jaaru Rabbi isin haa godhu. Asirraa deemtanii immoo as yaadachuu qabdanii beekaa. Asirraa deemtanii as yaadachuu qabdan. Tagyiirul mawqifi malee tagyiirul mawqi'i malee laa tagyiirul mawqif. Hogguu biyya tanarraa deemtan naannoo jijjiirtan malee ejjennoon jijjiirtanii beekaa. Isin eegalu jira. Tagyiirul mawqi'i malee tagyiirul mawqifi miti. Naannoo jijjiirtan Keeniyaarraa deemtan malee ejjennoo teessa jijjiiruu hin qabdan. Keeniyaarraa jijjiiramtan malee kaayoon teessa jijjiiramuu hin qabdu. Walii gallaa? Ee walii galla. Kanaafuu hijaabni bareedaan kun gizee Awurooppaa dhaqe gizee Ameerikaa dhaqe sollonqee hin agarre timaantimitti akka hin deebitu. Gurdii badana baaftee qofoo kan jalaan ulfanne. Taayitii fi chaappistii qobsuu hin dandeessu dhalaan. Dhalaan maal obsuu dadhabde? Chaappistii daakajii taayitii bijaamaa mudhii simin quxurii nama godhu tokko. Kana dhalaan numa gaggabdee'u dhiisi jennaan gaggabdee'u. Maaliif akka gaggabdeefi maali aasha dhufannee maal akka gaggabdaaf aasha dhufannee bara. Bara Khadija dhufannee bara. Khadija kasiin uffatte bar hamataa irraa figga kaayanii qaama guutuu uwwisisan. Hijaabni akkamii dhufe ma akka marxoo jalaa ol uffatanii dhufe bar. Akka marxoo asiin ol suutee asin dhaabbata. Kaani asii gad suutee asii gidduu tana waliif fidda. Deebitee amma isaan ganaa hiita. Bakka sadii qoodama. Asittis mataa muraadha. Asii gadis asii muraadha. Achi gadis gad muraa. Marxoo fi shamiza ta'e bar. Ifi hoofiyyaa ta'e nyarree ta'e. Meeqa deema? Marxoo shamiza hoofiyyaa ta'e. Hin taane akkana? Akkana ta'e jechuudha. Rabbi kana isin hin uffisiisin. Hijaaba maqaan isaa Turkii jedhanii jira. Turkiin uffatina. Anashaa san biraa dhiisa. Abaaba san. Anashaa abaaba. Maqaan isaa Zeenaba. Maqaan isaa Fatiyaa. La hawla walaa quwwata illa billah. Wamaa adraaka maa Fatiyaa. Fatiyaa yoo feete ifa arrabsuu na fakkaata. Dhalaa teenya yoon arrabse ifa arrabsuu na fakkaata. Dargaggoo teenya waan itti jiru yoon dubbadhe madaraka irra kanarra dhaabbadhe laal alhaal mastuur haalli sattaramee jira. Haalli sattarama sattaramaa miti. Akkasuma qeensa fi cabsinee toobaa dirree baasuun dirqama miti. Badii akkanaatiin dalagee waan akkanaatiin dalagettee asirra makrofoonaan dubbachuun dirqama. Moo achuma keessatti dhoksitee toobachuun dirqama. Badii ol baasuun dirqama miti. Toobaa dirree baatee makrofoona fuudhadhee waan akkanaatiin dalagee jechuun dirqama. Moo bakkuma jirtu qeensa fi cabsitee siif rabbi gidduu toobatta. Siif rabbi gidduu toobatta jechuudha. Tanaafi badii as baasuun dirqama miti. Tanaafi dhoksina nuti. Kanaafuu galatoomaa yoo dheeradhees gaadhiifama naa godhaa. Leecalluma teessaniin akkana batat batat ja'a. Qorqotuma keessaniin akkanatti batachaa dhiifama naa godhaa galatoomaa jazaakumullahu khairan. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.